Zambiila oduu, zambiila ajandaa. Ebalu asiin bahee, ebalu asiin kutee, ebalu asiin ol lixee, ebalu kufee. Tazawwaja Zaydun wasaafara Amrun. Ebaluun bararee, ebaluun kufee, baran ebalu fuudhe. Karaa waan ajandaa dhalli namaa kana yadkulu fi fil ahyaa'i wa fil amwaat. Nama du'ellee keessan gala, warra qabrii jirullee keessa seenee dhiiga isaaniillee dhugaa, ka jirullee dhugaa, namuma jala deemee nama qotuu, nama qo'atuu hojiin isaa. Kuni warra addunyaa quba qabu ka addunyaan isa quba hin qabne, warra sadarkaa lammaffaati. Irra hedduun tanatti dhumte. Irra hedduu warra sa'aatiin harkaa gubate, warra jiruun harkaa baadoo ta'e, warra zeeroo duniyaa tanarraa dabree, warra osoo lafee fi dhiiga namaa keessa deemu ajandaa jiruu namaa keessa seenu duniyarraa gale. Tokkoffaa saayikoo kemiidha, dhimma namaa oli gadi oofaa ooluun. Lammaffaa yeroo silaa of quba qabaattee gabbaatee waa hojjatte yookiin baratte yookiin waa dhageeffattee keessa kee ilaalcha tokko sirreeffattu yookiin duniyaa tee qajeelfattu sa'aatii gar maletti gubda jechuudha. Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi, Ahmad ibnu Hanbal, gaaf tokko ijoollee dargaggoota karaa gubbaata taa'anii haasawuma adda addaa haasayan argee, ijoollee sa'aatii gubdu. Maal qaba osoo danda'ame ijoollee kanarraa umrii isaan badhetti fixaa jiran kana irraa mallaqaan bitadhe silaa seenaan hojjedhe jedhan Imaamu Ahmad. Ijoollee achi ilaalanii haasawa gaduma baasee haasaa namni gariin. Aboo maasteetti sa'aatii dabarsuuf jedhaa bara. Sa'aatii dabarsuuf, sa'aatii dabarsuuf yoo inni jedhamu hin jiru, of dabarsu jirta. Ra'su maalil insaan alwaqt. Yeroon qabeenya guddicha dhalli namaa addunyaa tanarraa qabu. Gaafa yeroon dhume mallaqni hin fayyadu, fayyaan hin fayyadu, aangoon hin fayyadu, jira wannummaan fayyadu tokko hin jiru gaafa yeroon kee dhume. Jiraachuu yerootiin waan hunda fayyadamta. Umriin ilma namaa kun immoo step qaba. Waa waggaa 10 gadi dalaguu dandeessu jira. Umrii gaafa waggaa 10 gadi. Gaafa waggaa 10 kudha wayii keessa seente hojjetuu hin dandeenye. Cufamaa deema balballi umrii. Waa waggaa 20 keessa yoo seente hojjetuu hin dandeenye jira. Ka gaafa waggaa 10 wayii dalaguu dandeessu. Gaafa waggaa 20 ka dalaguu dandeessu gaafa waggaa 30 hojjetuu hin dandeenye jira. Umrii namaa kana keessa luqqa'aa deema, keessaa dhumaa, keessaa fuudhamaa deema meeshaan. Akkas ta'uun barree gaafa umriin kee waggaa 30 gadii wayita sitti himan sammuun si qabata, barumsi sii gala, qabxii gaarii fidda. Gaafa waggaa 30 achi dabarte dirqamumaaf yookiin sartifikeetuma bareeda wayii harkatti qabadha, hojii wayiitiin ittiin seenaaf itti seenta malee mataan kee hedduu siin fudhatu. Cufamaa deema sammuun namaa kun, umrii namaa kanaan cufamaa deema. Akkuma lafee namni gaafa dhalatu lafee 226 qaba namni. Lafeen keessaa dhumaa dhufee 206tti deebi'a. Warri umrii namaa ittiin beeku kuni umrii namaa ittiin laalan lafee namaa kana lakkaa'u jedhan. Lafeen namaa dhumaa deema. Akkasuma umrii namaallee keessaa bahaa deema, bahaa keessaa deema. Umrii wayita fuudhaatu jira, umrii wayita heerumaatu jira. Abaaboon har'a fuularraa ifu kun, calaqqisu kun ni kufa, ni xoolaga, ni qaama'a, guyyaa tokko ni qaamaya, hin bada, hin daalacha'a. Baaburri jiruu kun kopha kophaa jira, akkuma naannoo naannoodhaan baaburri jiru, baabura wayita barnootaa, yeroo umrii barnootaa yoo yaabbatin ni dabra umriin barnootaa. Yeroo duniyaa dalagatti yoo hin dabrin, amma dargaggoota keenya hedduu wanti suusitti rarra'u sakaalee biyya keessaa fi biyya alaattis birriin inni xiqqoo argatullee suusitti galabbaxamtee dhumaa jirti ijoollee keenya hedduu. Manni farshoo, manni shiishaa. Dhumaa jira ilmi namaa. Dargaggeessa hojii takka hin qabne, ka waggarraa iPhone haarawa qabatu barbaadu. Hojii tokko hin qabu bara. Waggarraa iPhone haarawa qaanqee kaampaaniin oomishee baasu qabatu fedha. Garuu hojii hin qabu. Surree 20,000, 30,000 bitatee uffatuu fedha. Sa'aatii gatiin qaalii godhachuu barbaada. Meeshotii model ta'an fayyadama barbaada. Ofii hojii takka hin barbaadu. Hojjetu hin fedhu. Hojii keessa seenu gadiin jedhee hojii keessa hin seenu. Hojii xixiqqoon tuffata. Akka ishee Abdallah Idris jedhan, namni keenya waa lamaafuun guddatu. Hojii xixiqqoo tuffiifuun hojjetu hin dalagu. Hojii gurguddoo humnaafuu hin danda'u. Lamaanuma kana goolabame. Magaalaa Finfinnee keessa itti deemtu uummata tokko jira. Uummata harka mirgaatiin kasalmaan dajaa baatee boqqoolloo irratti waddaa asiin kaalsii asirra gadi naqee, asiin buskuta bombaliinoo qoqorii asirra guuree, gubbaa kanaan shaamiza waan adda addaa asirratti waan namni godhatu, buutikii miilaan deemu, suuparmaarkeetii yookiin moolii miilaan deemu jetta, moolii miilaa. Namni kun har'aaf namni achi ilaalee tuffataa, waggaa 4 5 booda bakki inni kute hin beektu, ati kute inni dhabame. Inni hin dhabamne, fooqii ati jala teessu san, buna ati irraa dhuydu san fa'a keessa qaba inni, fooqii san fa'a qaba yoon ijaare, gamoo san keessa jira, biiroo bareedaa keessa ta'a, konkolaataa bareedaa keessa ta'a. Xurii namaa nyaachuurra xuraa'anii dalagachuu wayya. Kaayyoof jedhee namni Mana foonii gurguraa barbaree nyaata. Kaayyoof jedhee namni osoo uffatee tolfatee deemu borii achiitiif laalee har'a mataa gadi qabee hojii bareedduu hojjeta. Namni gaafa achi laalee borii isaa tilmaame har'a isaa qusata. Sa'aatii qusachuufi dura daqiiqaa gatii isi beekuu qabda. Daqiiqaa yoo bakka hin kennine sa'aatiin siin qusatamu. Yoo sa'aatii takkaaf lama hin qusatin, sadii afur hin qusatin, guyyaan siin qusatamu. Yoo guyyaan qusatin, torbee qusachuu hin dandeettu. Torbee yoo hin qusatin, ji'a qusachuu hin dandeettu. Dura daqiiqaa bakka kenni, sakandii bakka kenni. Yoo ati kaayyoo keetiin hin socho'in, namatu kaayyoo ofii sirratti invest godha. Ati ofii keetii haxirii namaa jala teessaa, dallaya kee jala teessaa, ofirraa dhufee namni hojii ofiitiin si dalagata. Karaa ofii barbaade si deema. Ati kaazaraa yookiin ulee namni bakka barbaadeen rukutu, bakka barbaadeen deemmatu ergatu. Sammuun dhala namaa akka oorruuti jedhe Hasan Albasriin. Yoo ati khayrii itti khayriidhaan hin qabin, sharriin si qabdi. Yoo ati waan bareedaan hin hojjatin, waan fokkattuun si qabdi sammuun dhala namaa. Yoo ati barnootaan hin cufin, sammuun kee yoo bakka barnootaa dhageeffachuu, haasawuu baay'isurra dhageeffachuu heddummeessuu, wacuu baay'isurra tasgabbiin cal'isanii waa barachuu baay'isuu. Wanti Rabbi jedhan gurra lama godhee afaan tokko godheefuu jedhan ulamaa'ni, hayyoonni gariin, wanni nu haasofnu caala akka wanni nu dhageeffannu baay'atuufi jedhan. Garuu oorruun yoo ati garbuuf qamadii qottee gara galchitee irratti hin facaasin dobaa biqilchiti. Baala sirna hin qabne, summii ta'u, qoree ta'u biqilchiti. Kanaaf umriin dargaggeessaa umrii bilchaataadha. Dargaggeessa amantirraa bahe, dargaggeessa moodeelumaa fi faashina hordofuu ta'e, biyya tokko fuuldura isaa tilmaamuuf dargaggeessa isaa laaluun gahaadha. Dargaggeessa barnootaa fi barsiisaa bakka hin qabne, dargaggeessa kutaa lakkaa'uu malee qabxii bakka hin qabne, qabxii gaarii fiduuf bakka hin qabne, Kufuun haa hafu, nummaan dabarraan jedha, kufuun haa hafu. Qabxii gaarii fidnee fiduu baannee hojii hin argannu jedha. Akkanatti haasa'a. Dargaggeessi har'a mana barnootaa gaafa wayita lafoo hin qo'anne, hin baranne, gaafa qormaanni dhihaatu qormaata hatu, ka yoo gad bahe illee aspaaltii baatii sadii caccabu nu ijaaru isa. Ka marfee dogongoraa waraanee dhukkubsataa nu ajjeesu isa. Fooqii tartiiba hin qabne ijaaree nama irratti kuffisee uummata wajjin galabbatu fooqii. Isa barnoo isa hatu. Qulqullinni barnootaatiin waan gadi hin bahiniif waan qulqulluu hin dalagu. Qulqullinni barnootaa waan hin jirreef waan qulqulluu hin dalagu abadan. Akka isaa safaranitti, akka safaratetti namaa safara waan ta'eef. Haga namaa galte namaa galchani. Haga sii galte namaa galchitaa bara. Wanni waa balleessu jiru isa kana. Dargaggeessi gaafa dhabame dirree isaarraa, dirree sirnaa irraa, dirree amala gaarii irraa, dirree hojii irraa gaafa dhabame biyyi caccabuuni. Biyyoota Jaappaan yoo fudhatte biyya dargaggootaati. Qaroomina dargaggoo yoo Jaappaan dubbise, seenaa Jaappaan har'a bara 2024 keessa hin jirtu jedhanii bara. Warri qaroomina isiin addunyaa tanarraan waa 24 lakkaa'aniiti bara 3024 keessa jirtidha. Waggaa 100 addunyaa dursiti jedhani Jaappaan. Maaltu akkana godhe? Dargaggeessaan dugdi isii ol ka'e jedhan. Dargaggeessa sa'a 5 walitti dhaabee TikTokii ilaalu, sa'a 5 walitti dhaabee Facebooka ilaalu, ka homa namni hojjatuu fi homa namni haasa'u qofa daaw'atu, kan haasofne, kan hojjanne, ka waa hojjatee gadi hin baafne, hurrii dhukkuba gaflaa isatti maramte ofirraan dhoosne, isa jalatti kufe, dargaggeessi akkasii ummataafiyyuu miti, matuma isaatiifuu rakkataadha. Kanaaf dhalli namaa sadi qoodama jennee dubbii keessa fagaanne. Tokko, nama addunyaa quba hin qabne, ka addunyaalleen isa quba hin qabne. Suni maal jennaan? Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun jennaan. Lammaffaan, ka addunyaa quba qabu. Takka takkaan akka waan ministeera fayyaa waa'ee fayyarraa haasaa oola. Akka waan ministeera nageenyaa waa'ee nageenyarraa haasawaa oola. Dhimmi dhuunfaa jireenya isaa isan galchu. Min husni, qaala sallallahu alayhi wa sallam, min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'niih. Bareeduma, miidhagina, faayummaa islaamummarraa namni waan isan galchine dhiisuudha jedhan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Namni waan isan galchine keessa gale waan isan gammachiifnen keessaa baha jedhan. Arabatu wayta mammaaku mammaaka Arabaatii bar. Namni jaha kaballaa haqa godhata jette Arabni. Namni jaha kaballaa haqa godhatadhan kabaluu. Wal kabalaa jechuufii miti beeki. Nama jaha kaballaa haqa godhatu. Tokko, nama waan isan galchine keessa galuu jedhan. Dubbii namaa, jiruu namaa, haasawa namaa dhufee xurbuq akka tiisisaa hin lim kaballaan keessaa baasan jette Araba jedha kana. Ani hin jenne. Kaballaa yoo jedhan kaballaa harkaa qofaa miti, kaballaan dubbiillee jirti. Dubbiilleen nama kabalti. Lammaffaan, nama osoo namni hin affeerin dhufeetuma si bira gad taa'ee waa nyaatu. Nama gaduma taa'ee nyaatuma oofu jira osoo ati hin affeerin. Kaballaan kaasan jedhe kanallee. An wal kabalaadhaan jiru beeka, nama dubbii kiyya ciccirtanii hin jenne. Nama osoo ati hin affeerin dhufeetuma si wajjin nyaatu amma kana fayyaa qaba moo? Sadaffaan, namni kaballaa haqa godhatu jedhan, nama osoo hin waamin yaamicha wahii, sagantaa wahii ta'ee callisee dhufu. Jechuun yaamicha namoota barbaadamu jira. Nama hin barbaadamne, nama bakka sanii hin barbaadamne gaafa waamamu. Gaafa kaayyoon kee tahe yoo namtichi si waamuu dhabellee dhaquun rakkoo hin qabu. Yoo kaayyoon kee ta'e. Garuu bakka yaamamin hunda dhaquu. Afur shanaffaani nama mana namaa dhaqee keessumummaa nyaata fidanii saafaan jala kaa'anii jaartii teellee waami waliin nyaannaa jedhu. Kun kaballaa haqa godhata jedhan kabala kabalamuu. Waami jaartii teellee waliin nyaannaa warra jedhu. Warroota kabalaman jechuu kunniin. Kanaaf warra kabalamu warra jiruun isa kabalte warra sarara ofii keessaa bahee sarara namaa seenee kaballaan keessaa bahu. Waan ambaa waan ormaa kaballaa malee hin quufanii jette Oromoon. Waan ormaa kaballaa malee hin quufanii jedhan. Kanaaf waa'ee nyaataa akkatti namni nyaata balleessu Umar Ustaaz Umar Alfaaruq dubbatanii jiraniin beektanii sagantaa sana hordofuu hin dandeessanii. Kitaaba tokko jira maqaan isaa Adaabul Mu'aakalaa naamusa wal nyaachisu kitaaba wal nyaachisu jechuudha. Nama keenya amma nama hedduu itti wajjin waa nyaatu seerota nyaataa hin beeku. Nyaata kana lafaa ol haree afaan kaahatee akkasumatti gad deebisa. Ummata 20 wajjin otoo isa nyaattu akka waan kophaa nyaataa jiruu fuudhee gad deebisu. Naafir jedhaan kitaabni sun maqaa itti moggaase. Facaasaa akka nama midhaan facaasuu nyaata wayita wajjin nyaattu ruuza kana ka harkarratti hafe guutuu akkasuma gad deebisa saafarratti. Amilee nama biroo hin eegu. Naafir ammallee al-mulquu jechuun kun afaan Arabiititti illee mulquu jedhama. Alladhii yukabbiru luqma. Nama fuudhaa wayita fuudhu gursha hareetuma ka'uun ka amma nama garii buddeena kana bakka lama baasee afaan kaa'atu. Kun dogongora. Mulquu jedhaniin gize yeroo inni saafarra akkana haru osoo agarte hoxxee mana ijaaraa jira jetta moo namni kun nyaatuma ol fuudhaa jira mana ijaaraa jira fakkaata bara. Wayita inni asii ol kaasu ka'annahu akka waan meeshaa Isuzu irra fe'uu deemu kana. Naamusa nyaataa warra nyaata dogongora nyaataa balleessu jechuudha. Yookiin akka nama dhoqqee girgidda laxxafuu deemuun beekta warra dhoqqee laxxafu. Tokkotu mana nyaata garii akkanuma maqaa balleessan tokko jira. Ka girgiddatti laxxafan kana maal jedhaniin kana girgiddatti laxxafan tokko jira. Ka girgidda rigan kana jechuun simminturraa. Manni nyaataa ati yeroo hedduu seentee nyaattu buddeenni isaa waliin makamee dalagamaa jennaani rifateeti. Edaa buddeena san nyaataa bahe jedhe. Edaa kanaafuu yeroo girgidda argu girgidda laxxafame na godhaa jedhe. Wayita girgidda argu waatu girgidda laxxafame na godhaa jedhe. Kanaaf naamusa nyaataa keessatti warroota naamusa nyaataa balleessu. Kuni mata duree biraati silaa mata duree addaati. Haasawumaaf yaa bashannantaniif keessa isinii buuse. Nama wayita nyaatu sagalee afaan cufatee hin nyaanne. Naamusa nyaataa keessaa afaan cufatanii nyaachuudha. Wal cinquu osoo hin taane kun amma dirqama walirra kaa'uu osoo hin taane mashaa'ir keessa namaa hamilee namaa tiksu waan jedhamu jira. Nama wayita inni waa nyaatu namatu gaabii miiccaa jira moo akka waan gaabii ala kanaa miiccaa jiranii yookiin horiin dhoqqee keessa deemaa jiru sagaleen afaan isaa ala dhagahama. Ala jala dhaabattee ijoollee hirribaa kaasu wayita inni waa nyaatu nama garii sagalee namni sadarkaa san namni afaan isaa banee nyaachuu hin qabu kun naamusa nyaataa balleessuudha. Saniifi alaa kulli haaliin mata duree kana keessaa baanee guyyaa biroo waliin deebina mata duree kana. Kanaaf nama kaayyoo ta'uun nama addunyaan tun isa dhabuudhaan hir'attu ta'uun nama addunyaan tun yoo inni gadhiise addunyaa tana hir'isu taatee addunyaa kanatti as bahuudha. Tokko nama addunyaa quba hin qabne ka addunyaan isa quba hin qabne. Lammaffaan nama addunyaa quba qabu ka addunyaan isa quba hin qabne. Kunillee warra kasaaraati. Warra oduu warra zambiila oduu jechuudha. Sadaffaan nama addunyaallee quba qabu ka addunyaalleen isa quba qabdu. Hoodhu kenni. Bitii gurgurii. Baratee barnoota san bilcheessee bareechee addunyatti achi deebisee faana bareedduu ashaaraa bareedduu addunyaarra kaa'ee dabaru. Maatii isaa keessatti hojii bareedduun, amala gaariidhaan beekama. Addunyaa keessatti seenaan isaa dhageettii kana qaba. Warra san Rabbi anallee isinillee haa taasisu. Seenaa bareedduudhaan nama duniyarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Bakka jirtanii, iddoo jirtanii waan yaaddan argadhaa, bakka hiixattan qabadhaa. Waan sodaattan kamuu jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Jiruu tana tasgabbiidhaan wal jaalannee, wal kabajnee, muxannoo qabnu walii dabarsinee, jaalala facaafnee, nageenya tamsaafne. Hadiisa keessatti Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam, A'addallaahu fil jannati, Rabbiin qopheessee jira jannata keessatti mana yoo alaa laalan keessi isaa mul'atu, ka yoo keessaa laalan alli isaa mul'atu. Gabaasa tokkotti qaaluu liman, eenyuufi badhaasni kun yaa Ergamaa Rabbii jennaan qaala sallallaahu aleyhi wa sallam, Liman ax'ama axxa'aama wa afsha assalaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Nama nyaata nyaachisu, nyaata namaa dhiheessu, beela nama baasu. Rasuula Rabbii jedhan. Wa afsha assalaama nama nageenya facaasu, nageenya raabsu, nageenya qoodu. Nama nageenya qoodu jira bar. Nageessaa jedhanii bara Oromoo maqaama nageessaa kana wayita moggaaftu nama nagaa buusu jechuu bar nageessaa nama bakka dhaqu hunda nagaa faca nagaa ummata keessa raabsu. Wasallaa billeyli wannaasu niyaam yeroo namni of dagatee of gatee rafutti dammaqee inni Rabbii isaatiif dhaabbatee salaataa bulu jara sadan kana mana yoo alaa laalan keessi mul'atu. Ka yoo keessa dhaabbatanii ala laalan alli mul'atu Rabbi qopheesse jedhan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Warra san Rabbi nu haa taasisu. Warra toohidaan ijaarame, aqiidaa sirrii qabatee, karaa Nabi Muhammadiif sahaabaan Rasuula Rabbii dabran irra bahee dhala namaa hundaaf bu'aa buusee duniyarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Hordoftoonni kiyya hundi keessan naa galatoomaa, ulfaadhaa galatoomaa. Warri teessanii na daawwattan, warri waan adda addaa asirra darbitanii gumaacha badhaasa gootan hundi keessan.